Chaarjariin bilbila keessanidha yookiin battaariyaan bilbila keessanidha dafee yoo isin harkaa dhumuudhaan isin rakkisa, yeroo dheeraa isiniif turuu dide, viidiyoo irraa kana keessatti aappii ajaa'ibaa, aappii battaariyaa bilbila keessanidha yeroo dheeraa akka isiniif turu isiniif qusatu danda'uun isin barsiisa. Egaa daawwattoon kiyya, waan kana akka nuti baay'een argee itti fayyadamu, viidiyoo kan like, share gochuun afaan turaan hordofa. Aappii kana akka buufachuudhaaf as Google Chrome keessatti galtanii, achi booda bakka search kanatti yeroo tokkoof click gootu. Achi booda bakka search kanarratti Gola Oromiyaa jettanii barreessitanii, Gola Oromiyaa. Achi booda Gola Oromiyaa kan jiru jalarratti ni baasa, irratti yeroo tokkoof click gootu. Ammallee asirratti Gola Oromiyaa kan jiru kanatti yeroo tokkoof click gootu. Ammallee haala kanaan asitti fidaa, asirratti ta'e home search irratti yeroo tokkoof click gootu. Bakka search kanarratti qubee saa vaa barreessitan, achi booda search fuuldura kanatti click gootu, search gootu. Achi booda haala kanaan suuraa kana isin fidaa, suuraa kanarratti yeroo tokkoof click gootu. Achi booda aappicha gabbuufachuudhaaf yeroo oltaa gad deemtu, oltaa gad deemtu manumaati. Achi booda dhumarratti qalama diimaadhaan kan barraa'e aappii as tuqaa buufadhaa akka jiru jalatti download keessatti download sana tuqxaniiti aappii kana bilbila keessatti gabbuufattanii. Hayyee daawwattoon kiyya, aappii gabbuufattanii egaa kaatanii, achi booda kun aappiin haala kanaan isin banama jechuudha. Asirratti scan kan jiru kanarratti click godhuudhaan waan battaariyaa bilbila keessanidha dafee isin harkaa fixaa jiru isin irraa qulqulleessuu danda'a jechuudha. Ammallee kun asirratti battaariyaa cooler kan jiru kanarratti click gootanii bilbila keessan kan isin harkatti oowwu qabbaneessuu isiniif danda'a.